Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya, Rabbiin suuratu Maryam, suuraa Kaaf Haa Yaa Ayn Saad ja'amtu akka buuse beekamaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jalla jalaaluhu suuraa tana gizee eegalu alhuruuful nuuraaniyya yookaanuu alhuruuful muqaxxa'a kan ja'amu harfiidhaan eegalee jechuudha. Kaaf Haa Yaa Ayn Saad kan ja'amu. Rabbiin harfii tana suuraa tana keessatti hangam fayyadamee ni ilaallaa jechuudha. Kaaf 137, Haa 175, Yaa 343, Ayn 117, kan macarrashaa Saad 26. Amma quxurii kana gizee walirra dammarru quxurii 798 nu kannaa jechuudha. Quxuriin 798 jechuun 114 baay'isuu 7 jechuudha. Quxuriin 114 jechuun xaqlaallaa suuraa Qur'aanaa gizee tahu, quxuriin 7 ammoo suuratul Faatihaa aayata 7 tahuudha nu agarsiisa. Walhamdulillaahi rabbil aalamiin.